lolli hamaan meeshaatti gaggeeffamaatti jiraan cinaak sanatti qondaaltonni oopidiyoo hawaasa hidhaatti jiraniin poolisiin naannoo oromiyaa magaalaa hulataatti jiraattoota doorsisaa jiraachuun beekame harka fuunee daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo OM raadusiniif qabna oduu arraati waliin aan faayizaa iliyaase weerara poolisiin addaa naannoo somaalee guyyaa arraayachuunis hagayya 28 uummata godina harargee lixaa aanaa mi'eessoo irratti banteen lubbuun nama lamaa battalumatti dabruu fi kanneen hafan 5 madaayoon himame hanga gabaasa kana qindeessinutti lolli kun cimee kan itti fufe ta'uu fi araddoota aanaa tanaa hundarraa lola kanarratti kan hirmaatan ta'us dubbatan usmaan hukumee akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Godina harargee lixaa aanaa mi'eessootti lola kallattiidhaan jiraattota irratti geggeeffameen namni tokko wareegameera. Namoonni lama ammoo madaa'anii jiran. Akka lakkoofsa biyyattiitti ganama barii har'aa hagayya 28 bara 2017 weerartoonni kunniin aanaa mi'eessoo weeraruun ajjeecha kana kan geggeessan. Ammas sagaleen dhukaasaa hamaan jiraattota irratti roobsama akka jirus jiraataan aanicha tokko OMN itti himan. Bal'inaan lolli kun ammaan kana geggeeffamaa kan jiru gandoota 30 fi kurfaas haa ta'u leebsaniiru. Marsee baadiyyaa karaa 30 fi 40 kana fa'a irra guddattee tuu ol dhoosee nama miite magaalaa irraa hanga nama 3 qaqqaabame tokko haalee namni jalli ni du'e garuu gara 30 saniin haalaan nama keenya ol dhoosee tukkaasni lama dhagaabaa jira. Amma hoggaan achi dhagee laalee deemu hedduudha gandee seenuu jirti lolli irra guddatee waraanni walitti kun. Akka namni kun jedhanitti weerartoonni kunniin kallattiiwwan garaagaraatiin daangaa isaanii irratti lola geggeessan. Wayitaa sanitti jiraattonni odeeffannoo fi qophii tokkos hin qaban. Lolli kun kan duraa caalaa bifa qindaa'e fakkaatam. Wayitaa jiraattonni haala gaddisiisaa ta'e kanaan ajjeefamaa jiranitti namni isaanii birmates hin jiru. Garuu birmachuu qaban bo'o warra uummanni keenyaa alaan birmachuu qaban gara meeqaan nu qabde karaa faayoodhaan karaa bareedaa jalee faa hoggachin gara malachii waleegaleetii namni irra hedduun birmachuun cukkutti otoo as hin eegalee tolchi. Lola isaan irratti geggeeffameen namni tokko ergaa hospitaala ciroggeeffame kan lubbuun darbe yoo ta'u namoonni lama ammayyuu mana yaalaatti waldhaanamaa jiraachuu himan. Amma nama dhaame namni dhaame nam lama. Kajee tokkummaa asumatti yeroo jira namni lamaan dhaame kajee illee machii gad deebisan. Humnoonni korabittinneessaa fi dafee dhaqqabaan jedhaman gara magaalaa mi'eessootti imalaniiru. Osoo isaan magaalaa hin seenne dursanii jiraattonni daandii gubbaatti itti iyyatan. Gandoota 30 kurfaa sa'aa fi bakka birootti uummanni keenya dhumaa jiraanuuf birmadhaa jedhanii itti iyyatanis hin milkoofneem. Loltoonni kunniin bakki nuti ergamneef iddoo lullitti geggeeffamaa jiru osoo hin taane magaalaa mi'eessoo akka qubannuuf jedhan. Ajaja malee dhimma kana keessa hin seenu jechuun dhumaatti uummata oromootiif dantaa kennuu dhabaniiru. Mootummaan wayyaanee lola qindaa kana geggeessaa jiraachuu ifa galaadha jedhan. Poolisiin jiru irraa dhuftee fatinoo makiinaa takka guutuu karaa 30 achi goraa jennaan illee nuti achitti na jajamne magaalaa mi'eessootiif jettee jiddee dabarte osootti wayii waan nu jechuudha. Waa akka uummata keenyaa namni tokkollee kan dirmatan jiru 30 fi kurbaa kan adiyyootti irraa alaan uummanni irra garagalee alaan uummata urfitee kan dandagee uummanni illee galtii duraa baqate maal dirmachuu didanii fi uno afaan magaalaa kana dhatteessi uummanni oromitti meeshaadhaa fide. Wayitaa haala gaddisiisaa ta'e kanaan lolli qindaan isaan irratti raawwatamaa jirutti ammoo qaamonni aanaa mi'eessoo bulchanii fi qondaalonni OPDO birmannaa taasisaniif akka hin jirrellee jiraattonni dubbataniiru. Wayitaa nama kana dubbifnetti akka jedhanitti magaalaa mi'eessoo irratti lolli geggeeffamaa ture xiqqoo wantas gabbaa'e fakkaata. Garuu gandoota ollaa magaalatti jirutti ammoo ammayyoo haalli jiru daran yaaddeessaadha jedhan. Uummanni Oromoo bakka biroo jiran akka isaaniif birmatanis gaafatanii jiru. Erga gabaasa kana qindeessinee booda odeeffannoo nu dhaqqabeen ammoo wayitaa amma kanatti humni hidhattoota bulchiinsa mootummaa naannoo Somaalee irraa hidhannoo guutuun ganda mul'uu weeraraniiru. Lakkoofsi namoota madaa'anis dabalee jira. Isaan keessaa Aadam, Ibrahim, Alii fi nama Toofiq jedhamaniidha. Alii Mohaammed namni jedhamu ammoo akka wareegame odeeffannoo arganne jira. Ilmaan Oromoo kan argan ajjeesu reebu shamarranii fi hawwan Oromoo irratti gochaa fofokkisaa raawwachuu fi akkasumas qabeenya isaanii saamuu bal'inaan geggeessaaru jedhan. Wayitaa ammaa kana dhukaasa cimatu uummata Oromoo fi hidhattoota Somaalee jidduutti geggeeffamaa jira. Bulchiinsi aanaa mi'eessoo fi kaabinoonni baay'een aanicha gadi dhiisanii gara magaalaa Cirootti imalaniiru. Bulchiinsi godinichaa humna raayyaa ittisa biyyaa mooraa waraanaa Boordoddee jirutti iyyatanis nutiin ajajamne
ajajni nutti kennamu male lola kana jiddu senun dandeenyu kan jedhu deebisuu isaanii odeeffannoon nu ga'ee jira. Poolisii naannoo Oromiyaa magaalaa Hoolataatti dabbaloota ishii facaaftee dargaggoota 40 ol akka hiite maddeen keenya OMN'tti himan. Halkan magaalaa tana keessa akka barbaadanitti socho'uu fi qaama biyya bulchuun qabamanii hidhamuun kan saaxilaman ta'us dubbatan Usmaan Abdulatiif akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Godina Shawaa magaalaa Hoolataatti dargaggoota adamsuun cimtee kan gaggeeffamaa jirtu ta'uu jiraattonni dubbatan. Jiddugaloota poolisaa kan magaalattii keessatti argamu cufatti dargaggoota bakka adda addaatti irraa guuran keessatti hidhanii dararaa jirani. Akka duritti daldalaan magaalaa sanaa waan barbaade galchee baasuu hanqatuu fi galgala jiraattonni magaalaa Hoolataa akka fedhanitti sossohanii carraaqqatu milishaa mootummaatiin kan ugguraman ta'uu ibsan. Poolisiin Oromiyaa irra deemtee ijoollee qabattee poolisiin Oromiyaa karaa ganyoo jirree wattaatota kana qeerroo kana qabanii dabadabaa jiru. Poolisaabas immoo poolisaaba Oromiyaa naannoo magaalaa keessatti qeerroo waan achitti hidhanii jiru. Poolisiin irraa akkana fakkaataa warra galgal kuyyoon jedhamu durataa isatu tokkomeetoo ijoollee qeerroo keenya qabsiisaa jira. Amma akkana gara nama 40 ol guddisaniiru. Namni nan beeku qofti kan hidhame gara nama 40 oliiti wayita. Kanaan jiru namni kun dargaggeessi hiriyaan jalaa hidhame mana hidhaa dhaqee hiriyaa isaa hidhame san yoo gaafate atiis waliin jiirta jaameeni akka hidhamu dubbatama. Buleeyyii qofaatu dabree hidhamtoota gaafata. Magaalaa tanatti ammaas dargaggoonni waliin nama lama sadi tahanii yoo karaa bu'an qaama poolisiitiin cafaqamanii hidhamani. Gama kaaniin namoonni lama isheetuu fi tasfaayee jaaman addatti magaalattii keessa waan qacallutti beekaniif poolisoota dura bu'anii dargaggoota hidhaaf saaxilaa jiraachuu namni kun haala kanaan saaxilamu. Tasfaayee kan jedhamuu fi durataa galgal kuyyuu asheetuu jedhama. Durataa isaanii isaan lamaan bakka mandara keessoo poolisoota qabsiisaa jiru irraa akkanis. Isheetuu fi tasfaayeedhaan bakka poolisoota isaa waan maqaa ijoolleetii bakka isaa itti gala waan beekaniif tasfaayee fi isheetuu waan bakka qeerroo itti gala waan beekaniif isaantu bakka mandara keessa deemtee poolisoota qabsiisaa irraa itti bilbilanii waamaniitu. Harargee Bahaa magaalaa Dadar keessatti kaabineen bulchiinsa garasee keessa jirtu daldaltootaa fi abbootii konkolaataa kanneen lagannaa gabaa dhiheenya kana gaggeeffamaa ture irratti hirmaatan akka hojitti hin deebineef qaleessaa fi dheengatta itti roorisaa jiraachuun beekame. Dhimma kana hordofuun qeerroon daba deemaa jiru kana akka hin fudhannee fi akeekkachiisa qeerroon Dadar dabbaloota kanneeniif kenniteen if sodaatanii akka irraa oolan dubbatan. Arra magaalaan Dadar guyyaa gabaati miti. Garuu guyyaa iidala dahaa kana sababeeffachuun uummanni keenya garayyuu bahee magaalaa awwisee waan barbaade godhachaatii jira. Haala kana irra aanuuf qeerroo Dadar galatoonfachaa qeerrooleen aanotaa fi magaalota biraatis waan hawwan akka irra aanan abdii dhaqabna. Harargee Bahaa magaalaa Cinaaqsan keessatti walga'iin hoggantootaa fi miseensota OPDO hirmaachisee ture mormiin akka xumurame dubbatan. Achuma aanaa Cinaaqsan keessatti mormii gabaa lagannaa dhiheenya kana gaggeeffamaa ture walqabate namoonni hedduun hidhamaa akka jiran maddeen keenya gabaasan Badri Yusuftuu dhiyeessa. Godina Harargee Bahaa aanaa Cinaaqsanitti walga'iin OPDO'n dhimma daangaa fi karoora isaanii fi akkasumas federaalaa irratti mariisuuf qopheessite mormiin cimaan mudatee jira. Rakkoon daangaan walqabate aanaa Cinaaqsan keessatti dhalate ammas furmaatan arganne. Walgahii kaleessa galma Amiir Abdullahi jedhamu keessatti gaggeeffame irratti aangawoonni OPDO quuqama saba isaanii qaban aanota irraa dhufan hadheeffatanii iccitii dhokataa daangaa Oromiyaa sarbuu mormaa turan. Addatti ammoo itti aanan bulchaa aanaa Baabbilee ani barsiisaadha rakkoo daangaa furmaata dhabee fi iccitii dhokataa adeemsifamaa jiru ifa hin gootan yoo ta'e kunoo ammarraa haasaa aangoonarraa fuudhaa jedhee dubbataa akka ture kanneen walgahii sanirraa qooda fudhatan saaxilan. Akkuma beekamutti waltajjii dhimma karoora dhaabaatii fi karoora mootummaa irratti mariirra turani. Karoora kana keessattuu dhimmoota daangaatii irratti wajjin wal qabsee hadheeffatanii hooggantoonni aanaa irraa dhufan kan kaasaa turani. Keessattuu aanaa Baabbilee irratti itti aanaan bulchaa ani barsiisaadha. Kun warraa kaasaa aangootiin irraa fudhaa. Iccitii dhimma daangaa duuba jiru yoo ta'an maree jechaa kan dubbachaa ture. Akkasumatti cinaasaan irraa isitti gaafatamtu waajjira dhaabaa Roomee namni jedhamu. Iccitii dhimma daangaa kana duuba jiru ammallee karoorri isin bulchaan dhiyeessan kun karoora nu ta'uu danda'u nuun deemsisu. Kanaafuu dhimma daangaa duuba jiru jala sararatan yoo ta'an malee karoora bulchaa kana kanaan waliin deemnu jaaniitti kan qaala turani. Akkasumatti itti gaafatamtuun waajjira OPDO aanaa Cinaaqsan karoorri duuchan isin dhiheessitan
karora tahu hindandau kanafu icciti danga duba jiru jala sarartani yon nufimtan male walin demun dandenyu jechun ifatti mormi kaban ibsan namni bira harar radufe shira danga baballifanna baharumia khesatti adim sifama jiru khana ilal jizun akkajetti baratan anil maabalutti bekutoko dare kormata ittifurata turan khesatti gaffinnan nonnanno harari dangesetuta mijettu kormata khesatti dihatte turte inni oromia jewdabe inni nanno somaletu nanno harari dangesa jew ammo argate kuni ammo shira danga baballifanna wirtu barumsa khesattille adem sifama jiru tahu isanutti mullisa jechun dubbatan walama jab sarai salam to kije khaze barasai ndeko khayil ilma abaru tibeko fatanarat tigafin nanno harari dangi sunanno sami jamte oromia khaju dabiyo somali khan jor ka tejira kharoru mujara kana kharora hitata kharora strategy te khankara bradiyo tausa lemadersa chu hadefre khasa tuni marin opidion kamota garagara walin adem sisajir tukun abboti adem satin tumur argata james e gamajiram fal min dan gakun opidio khisati ya dalama kan wal falla dal chejira misen sonno opidio fi hoggantoni tokotokko ku kama saba isani fi dan ga oromia sarbamun isan mufachise shira de majiru khana durada abatu fi satil urratti bobbani khanjiran yerotahu isan irkatumma alagafi ajjefamul lamile oromo saminsi qabenya fi werari danga baballifanna geggefama jiru isanittin dagamne shiran dubbi ijofi murti haka argachu qabdu micciruf dama kajiranille gabafame jiram gama biratin namonni mormi gabala ganna dihenya kana geggefamen walqabate aradda muddi fi magalaj naksan kesa hidaman heddumma cha kajiran gabafame jiram waluma galatti halli rafama warana fi siyasa ana chanaksan hammatur rakhanafe wan foyye akkan kamnelle odesukunni mirkanesa sidan yadanno waregamto tayyan re charati baradabre waregaman ilalchise jarame qosa dige ilman oromo ratti tahu qeron magala ambo betisani tijrane abdusalam san akettan tusinif des sida waregamto ta oromo baradarbe bishoftu ratti waregamanef dabame tibana ebifame qosa dige ilman oromo ratti godame tahu qeron ambo beksen matni oromo baradabre hagaya digdemi lamakumala mafsegal akuma yero kameto waqa bacaqi ganna dabarse boqa biratti sambase galate fachof harar sadete akuma yero kameto waletdufon ayyane sani ayyane facha osojrani gochi sukkanesan ummata oromo ratim rawata miram tarkam fi sukkanesa fi garajabina ummata nagaya kabaja ayyane resaratti argaman ratti humna warana gubba fi jalan akkasuma sirra saasaafi gaazi summaadan haleela raawwatameen lubbuun namoota dhibbootaan lakkaa'amanii galaafatamuu kan himan qeerroon amboom gocha sukkaneessaa raawwatameef qaamaa gocha kana raawwateen seedaa yaadannoo dhaabbachuun matama isaatiinuu dogongora ta'uu bira dabree jechi balaa tasaa jedhu kan siidaa wareegamtootaa kanirratti barreeffama tuffii fi dhiiga ilmaan oromootti qoosaa jiraachuu agarsiisaa jiraniiru. Inni balaa tasaa jettee wayyannaa isaa jirtu kun akka qeerroon bottee wanta fudhatama hin qabnedha. Akkuma guutummaa Oromiyaatti. Maaliif hoo jettee dhimmi isheen balaa tasaatiitti haasoftu kuni dhimma itti yaadame waggaa tokko guutuu kan itti yaadame waan ta'eef dhimmi kun irra keessan xiyyaaraan gadi dubbisaa jalaan humna waraana agaasiitiin uummatatti rasaasa darbachaa dhimmi balaa tasaatiitti oppiidiyoon haasoftu kun dhimma fudhatama hin qabne. Ejjennoo nuti qabnu siidaa dhasheetteen dhaabdee galte kana buqqisnee darbannee siidaa kabiraa dhaabuudha. Dhimmi ishiin haasoftu kun dhimma fudhatama hin qabne fi dhimma ta'uu hin qabnedha. Balaa tasaa jechuun balaa bakakkaameti yookiin volkaanoo dheemeti kan isheen akkana jechuu dandeessu kun dhimma itti yaadame ilmaan Oromoo achitti dhufame yuuniskootti galma jedhame yaadame waan beektuuf yoo achitti waa ka'e kana goona kan jettee irratti xiinxalteef hangootedha. Kun dhimma irra deebi'ame gocha sukkanneessaadhaan kan ilaalamudha malee ganaa balaa tasaa wanti jedhamu wanti amma akka tasaa bu'ee wanti jiruun jiru itti yaadameeti. Gocha sukkaneessaa fi diinummaa uummata Oromoo irratti guyyaa ayyaana Irreechaa raawwateef ragaan qabatamaan nu olii hin jiru kan jedhan qeerroon
Digalman Oromo achitti dangala FC dan isani onde ummata Oromo keessatti dhaabbate kan jiru ta'uu himanii ummatni Oromo gowwoomsa gochoo piidiyoo kanaaf iddoo hin qabu jedhaniiru. Etofofoones siidaan yaadannoo jedhamu kunis iddoo gochi suukkaneessaan itti raawwatametti dhaabbachuu qabu fageenya kiloomeetira 10 bakkicha irraa fagaate iddoo namni argee daawwachuu hin dandeenyetti dhaabbachuun seenaa awwaaluudhaaf kan raawwatame daba birooti jedhaniiru. Siidaan yaadannoo Oromoota bara dabre Irreecha irratti wareegamanii qabeenya ummata Oromootiin kan hojjetamu ta'uu addeessaniiru. Harargee bahaa magaalaa Awwadaay keessatti konkolaachistoonni baajaaj sababa duula lagannaa gabaa marsaa sadaffaatiin hojii dhaabanii turan dabballoonni of piidiyoo qarshii 55 kafalaa jechuudhaan dirqisiisaa jiraachuun beekame. Horri bittinneessaa dargaggoota kafaltii kana mormaa jiran hedduus reebicha hamaa irraan gahaa akka jiran beekame. Mahammad Fantaalee akkatti aantusiif dhiyeessa. Awwadaa yeroo ammaa kana kora bittinneessatiin guutamtee jiraachuun himamem sababa duula gabaa lagannaa marsaa sadaffaatii walqabatee konkolaachiftoota bajaajii hojii dhaabanii turan aangawoonni opiidiyoo murtee qarshii 55 dabarsuun dargaggoota dararaa akka jiran maddeen Oromiyaa miidiyaa niitoorkitti himan. Duula gabaa lagannaa guyyaa 5 karoorfamee guyyaa 3 goolabame guutumaan guututti lagachuun tajaajila geejjibaa dhaabdee balbala dukkaananisii kan cufatte magaalaan Awwadaay wayita ammaa haala yaaddessaa keessa jiraachuu jiraattonni dubbatan. Korri bittanneessaa dargaggoota akka malee reebaa jiraam konkolaachiftoota bajaajaa kan mallaqa isaan ja'an kaffaluu didan reebicha cimaa irraan gahuun gara mana hidhaatti guuraa jiru. Bajaajii isaanirraa is lakkoofsa gabatee hiikuu fi daawwitii bajaajii cabsuunis gochaa waan kora bittinneessaa birooti jedha. Namni maqaan isaa akka dhahamu hin barbaanne kan nuti magaalaa Awwadaa irraa dubbifne. Ayyummaa yeroo ammaa kana baafaa Awwadaa keessatti ijoollees baay'ee cimaa jiran baay'ee uleedaanis caccabsaa faanis cimaa warra abbootii qabeenyaa warra baajaajiiti. Kaffaltiin yeroo diddaadee kanaa maaliif kaffaltichadhaaf gammachiinaas isa hundi jiraan. Inni dubbe keessaa nyaataa jiraan makiinaa hundirraa guddi jiran. Makiinaa gara sirnaa deemuuf cimaa wiccaa hin muramne yoo jibee deemuuf qarshii 2,500 paatirooniidhaan dura fiiganii ittoo murtee itti mallatteefi jira. Makiinota gurguddaa sirna guddaan bakka biyyee isaan itti muran gara kumarratti dhiisaniifa hin kaffaluu maal balleessinee. Bichaanii faanis waraqaa irraa fuudhaa fadii deemuu taargaa irraa lakkoofsa gamata irraa ifaa faan boonnoo daawwitiidhaa irraa buqqaasaa jiran ammoo. Kun kanaan ta'ee osoo jiru immoo dabballoonni piidiyoo dukkaanota hawaasa daldalaa lagannaa gabaatiin cufumanii turan irra deemanii saamsaa akka jiranis jiraattonni gabaasan. Kana malees konkolaataan geejjibaa tokko magaalaa tokko keessaa bahuuf waraqaa eeyyamaa yookaan waraqaa bobbii kutachuudhaan imalaam. Kuni waan ifa galateedha. Yeroo ammaa kana garuu mootummaan konkolaachistoota yaaminsa warra yaalii fonqolcha mootummaa geggeessuu dhagaanii gabaa lagatan adabuu jedhuun qarshii 2,500 yoo hin kaffallee waraqaa bahiinsaa kana laachuu diduun konkolaachistoota hedduu hiraarsaa akka jiru maddeen Oromiyaa miidiyaa niitoorkitti himan. Sababuma kanaan walqabatee qeerroon magaalaa Awwadaa yaaliin mootummaan kisaaraa duula gabaa lagannaatiin dhaqqabde irraa bayyanachuuf murtee mallaqaa konkolaachistoota irratti fe'e kun hatattamaan yookaan hin dhaabbanne ta'e mormiin bifa biraatiin kan itti fufu ta'uu beeksisan. Godina Harargee Bahaa magaalaa Baddannootti mootummaa wayyaanee hidhaa fi reebicha hamaa nurratti raawwataa jira jechuudhaan komatan dabalata gabaasa kanaa iticha guddataatu dhiyeessama. Jiraattonni Godina Harargee Bahaa aanaa Baddannoo diddaa gabaa lagannaa mul'isuu keenya waliin walqabate mootummaan wayyaanee miidhaa jajjaboo nurraan geessaatti jira jechuun komatanii. Nuti godina Harargee Bahaa aanaa Baddannoo bakka haalli jiru baay'ee addeessaadha. Kanarra darbee bakka mariibuu jira, nama hidhuu jira, bakka waayee gaafa lagannaa gabaa boykootii kanarraa eegalee kanuma booda ammatoonni. Akka jiraataan aanaa kana dubbatanitti mootummaan wayyaanee saba bulchu waliin wal morkii hammaataa keessaa erga galee bubbulee jiraachuu isaati kan eeranii. Wal morkiin akkas jabaa fi hammaataan kun babal'achuun immoo lubbuun namootaas ta'ee qabeenyaa hedduun akka barbadaa'uuf sababa ta'aatti akka jirus kan himan jiraataa Godina Harargee Bahaa aanaa Baddannoo irraa dubbisnedha. Namni kun gara dhumaa irrattis gochoonni suukkaneessaan mootummaa wayyaaneedhaan nurratti raawwatamaatti jiran haalaan jabaachaatti jiru erga jedhaniin booda furmaanni dhumaa sirna wayyaanee irree tokkoon taane ofirraa fonqolchuudha jechuunis waamicha oromummaa isaanii dhiyeessaniiru. Poolisootuma achi ol dhiyeenya kana nama Oromiyaa eebbisee dhufe kana isaanuma kana namatti mul'isa.
mucha toko sinin jani ini jadi seminta amara serba menteri kerja itu jeta serba siapa bentuk jadi kan kemarin ini jangan kita lakukan terbang itu bob. Baca namun orang mau diunjuk apa kejadian ini aku bukan tamat itu berita. Baca namun ini baca calon orang muda baca tak kumai baca mungkin mana over berbuka pada yang mana ini berita kundi. Ditan gabala kena terbandar begu tu ma orang yang kesetih jabinan ittifufe mutumma wayanef qormato kufati sirnicha tau braderbe rafa madinagde siyasa hawasu mahama ke sakangalche tausa tintaltonni siyasa ste hawas dinagde ipsat trun isani niyadatama yero ragra yirotti didan kutale oromia ke setti immota gragara ratti sabo oromo jirachu bitif murte sa tanin sirnicha mudacha tijru umuri bulchin sawayane gababsu ke setti iddo gudda kan kabuda yadoni jiranis agama tijru tole gada wato ta khayna khabajamo gama khiyan nagati sinin jecha qopile o emmen tanne nafte walin turti gari